Bismillah, Assalaamu Aleykum wa Rahmatullaahi wa Barakaatuhu. Baga Rabbi Subhaanahu wa Ta'aalaa baatii kabajamtuu fi jaalatamtuu baatii Zulhijjaa baatii arkaana Islaamaa shanan irraa tokko keessa gaggeeffamu Rabbi Subhaanahu wa Ta'aalaa ittiin nu godhe. Rabbiin baatii tana qaalii ta'uu isiirraa ittiin kakate. Wal fajri wa layaalin ashri jee bariisaadhaan kakadhe jee bariisaan tun keessatti mufassirtoonni akka Imaamu Qataadaa وكذلك إمام مجاهد وكذلك إمام الضحاك مفسرتوني هندي فجري خنا خيست نموتو غرا إساتين يالني فسرني غرو أني أكا مجاهد فان فسرني تي تفسيرنا تولي خرنا بري خرنا ذو الحجات كخد فجري اللي لأنه وليال عشر تي أنسيف جتشا جي فسري Egaa walayaalin cashri kurnan zulhijjaatiin kakadhe jedhan. Kana ammoo maabarri yookaahuu cufti hayyootaa fi mufassirtoota Qur'aanaa tahan walayaalin cashriin akka kurnan zulhijjaa tahe irratti walii galamee jira jechuudha. Saniif qaalii tahuurraa Rabbiin ittiin kakate. Rabbiin wanni yeroo tana deddeebisee ittiin kakatuuf wadduhaa wal casr wal fajri jee ittiin kakatuuf qaalii tahuurraa keessaahuu ammoo Baatiin Zulhijjaa akkaan sadarka qabeessa tahuu isiitiif kan irraa ka'eef jecha Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa ittiin kakate jechuudha. Saniif akka salaannee, soomannee, zikrii heddummeessinee akka Ramadaana khayriidhaaf bolollu, sadaqaadhaaf, dalagaa gaggaariif bolollu caalaa kana keessallee akka jajjabaannee tattaafannuuf Rabbi irra nu dammeessuudhaaf itti kakate haa nuuf galu inshaa Allah. Akkasuma ergamaan Rabbi sallallahu alayhi wa sallam في الحديث الصحيح الصريح ما من أيام العمل الصالح فيها أحب إلى الله من هذه الأيام دلقوان قاري الراهنتاني تربي برتي أكان جالة توتاتي بجوان كان يعني العشر قالوا يا رسول الله ولا الجهاد في سبيل الله karaa Rabbii keessatti illee jihaada godhuu irrallee baatii tana keessa khayrii carraaqqatu irra caalaa yaa ergamaa Rabbii jennaan salawaatu rabbihi wa tasliimaatuhu alayhi akkana jaaniin ergamaan walal jihaadu fi sabiilillaah jihaada karaa Rabbii keessatti bahuu irrallee kurnan kana keessa dalagaa gaggaarii keessa wal dorgomuutu irra caalaa jedhan. Illaa rajulun kharaja gurbaa bahe malee binafsihi lubbuu isaatiin wa maalihi qabeenya isaatiin falam yarjic min dhaalik lubbuu isaatii fi qabeenya isaatirraa ka waa takkaan hin deebi'in bishee'in waa takkaan lubbuun isaa achitti wareegamee qabeenyi isaa achitti daaraa ta'e yoo ta'e malee Namnummaan khayrii baatii tana keessatti bololee carraaqqatetti namni dhihaatu hin jiru. Jee ergamaan Rabbi sallallahu alayhi wa sallam. رغب النبي صلى الله عليه وسلم في عشر ذي الحجة من أعمال الصالح إرجمان صلى الله عليه وسلم هدو تكو نخا خاصا باتي تنا خيسا عاقل لها تانو باتي تنا خيسا باتي أركان إسلاما خيسا قيفمودا شيخ الإسلام بن تيمية نقافتم Yaa sheekha kurnan baatii ramadaanaa ka boodaatii fi kurnan baatii zulhijjaa ka jalqabaa kamtu irra caalaa je'ee gaafatame. Hogguu kana je'e imaamtichi jihaa halkaniitiin kurnan baatii ramadaanaa ka boodaatii caalaa li'anna fiihi laylatul qadri khayrun min alfi shahr isaatu keessatti argama saniif halkaniin caalee. Baatiin kurnan Zulhijjaa ammoo kurnan isii ka duraa guyyaa baatii Ramadaanaa ka boodaa sanirra kurnan baatii Ramadaanaa boodaa sanirra guyyaa baatii Zulhijjaa kanaatu irra caalaa ji'ee jawwabe Sheekhul Islaam bin Teemiyaa. Saniif caaqila haa taanu khayriidhaan haa daddafnu nagaan nuuf tura. Wassalaamu alaikum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.